Hunduma duraa nagaan hundee dubbiitii akkam hundumtuu nagaa keessan miti akkam hundumtuu nagaa keessan miti. Kanatti aansuu walaloo koon dubbisaa waaqayyoo maal nuun jedhaa jedha mata dureensaa. Waaqayyoo maal nuun jedhaa jedha mata dureensaa. Yesuusin otoo qabnuu kan biraa qabaachuu qabeenya keenyatti abdannee gooftaadhaan dagachuu har'a nyaannee buluuf gooftaa kan daganne iddoo inni nu fide hunda kan irraanfanne iddoo inni nu fide hunda kan irraanfanne qabeenyaan geeddarree oolmaa gooftaa kana nuuf coccobuu dhiigasaa maalumaaf dagannaa nuuf coccobuu dhiigasaa maalumaaf dagannaa. Mudaa tokkoon qabu nuuf kan fannifame cumaa akka buqqees nuuf kan obaafame kootu kootu jedhee si waama iddoo kufte mucaa koo jedheetiin si waama iddoo kufte mucaa koo jedheetiin si waama iddoo kufte. Ani siif abbaadha maaliif na dagattee beekumsaaf qabeenyaan ana jijjiirratte anaaf malee hin jiru karaani wanti aduudhaa gadii hunduu akkasumaani wanti aduudhaa gadii hunduu akkasumaani. Siif jedhee tan baadhee angindillaa jiidhaa golgootas kanan ba'e dhaabiin miti jilbaanidha. Dhaloota baay'ee najjiin manaa ba'ee hundarra dabarsees fidee har'aan ga'ee humna keetti madaalte jijjiirte gatii koo du'a si oolchuudhaaf dhangala'e dhiigni koo du'a si oolchuudhaaf dhangala'e dhiigni koo. Yoo gadi buute sijjiin gadi bu'ee yoo gadi buute sijjiin gadi bu'ee ulfina sii kennu fannoo irratti ol ba'ee seenaa kee bade deebisee haaressee golgaa dukkanichaa si harkaa tarsaasee lafaa si kaasee sirraa urgufe awwaara moofaa sirraa tarsaaseen sitti uwwise wayyaa haara moofaa sirraa tarsaaseen sitti uwwise wayyaa haara. Yeroo firri si gate fira siif ta'ee akka ati hin kufneef si eegee har'aan ga'ee balaa hundumarraa eegamuun kee anaani akka kootti kan siif ta'u eenyu dharee namni akka kootti kan siif ta'u eenyu dharee namni. Firaan gatamtee hiriyyaan tuffatamtee yeroo jettu teessee firaan gatamtee hiriyyaan tuffatamtee yeroo teessee boossu anaa yaadatamte har'aa erga taate qabeenyaan beekamaa oolmaa koo dubbachuutu si irraa eegama. Adaraa na godhadhu furmaata waan hundaa anoo siifan kenna waan barbaaddu hunda anoo siifan kenna waan barbaaddu hunda. Nawaami yeroo hundumaa ani siifan dhowwaadha sagalee iyya keessii nan dhaggeeffadha jireenya kee keessaa naaf kenni iddoo guddaa waan biyya lafaatti na madaaltee nan baasin iddoodha waan biyya lafaatti na madaaltee nan baasin iddoodha. Gaarummaa hojjedhu ijaari mana kee kan beela'ee nyaachisi hobaasee daraa kee gatiin kee guddaa hin ta'a yoos na biratti gonfoo nati argattus gonfoo ulfinaati gonfoo nati argattus gonfoo ulfinaati. Qabeenyi ati qabdu yoo hin taane mana koo maaltu siif galeree waa'ee waaqummaa koo maaltu siif galeree waa'ee waaqummaa koo. Waa hojjedhu darbii dhaloonni kan dubbisu waa hojjedhu darbii dhaloonni kan baratu dadhabbii kee har'aa seenaan hin dagatu dadhabbii kee har'aa seenaan hin dagatu. Bara dargaggummaa kee waaqayyoof hojjedhu bakka kee hin gadhiisinii iddoo kee dhaabadhu. Nama meeqa laata iddoo kan dhaabatu yeroo ani isa waame dhaga'ee kan owwaatu eenyudha danda'ee wangeela kan labsu bakka dhaloonni rafee dhaqee kan dammaqsu bakka dhaloonni rafee dhaqee kan dammaqsu. Waan tokko mufattee kan baate mana koo maaloo meesin eegaa deebi'i mucaa koo gadi jedhii baadhu arrabsoof jecha jal'ootaa anuu siif jedhee tan ba'eem jilbaan gaara golgoota anuu siif jedhee tan ba'eem jilbaan gaara golgoota. Bakka ati jirtu isheen darabaadha waan biyya lafaa hin hawwiin isheen daraaraadha. Hunduu narraa goree kophaa koos ta'eera yeroo jettu teessee anoo dhaga'eera imimmaan kees kunoo sirraa haxaa'eera. Homaa hin sodaatin an abbaa siif ta'eera homaa hin sodaatin an abbaa siif ta'eera. Sirraa addan baanu nangati sirraa addan ba'u nangatiin gooftaa koo firris nagateera na qabi harka koo jettee natti yennaan an harkan si qabe amantiin kee kaleessaa har'amaaf dadhabe amantiin kee kaleessaa har'amaaf dadhabe. Najjiin manaa baatee maaf karaa dhaabbattaa otoo ani jiru kan biraa gaggaafatta ani siif hin caaluure dhala koo hundumaa gatiin cubbuu keeyyuu fannoo irratti dhuma gatiin cubbuu keeyyuu fannoo irratti dhuma.
jedhee tan si waamaa hundumaa naaf caaltaa sin ergadhan jedheen bakka hundumaa dhaqxaa har'a siif mijannaan waa'ee koo dagatte qabeenyaaf beekumsaan ana jijjiirratte qabeenyaaf beekumsaan ana jijjiirratte. Anoo nan falmadhaa waa'ee iddoo aarsaa jal'ina hojjechuun eebba miti abaarsa. Cubbuu hojjettee yoo baate waltajjiitti homtuu jalaa hin dhokatu ijji koos huma argiti. Gaafa beekaan diduu abboommii koo eeguu wallaalaa kaasetan jalqabaanoo ergu wallaalaa kaasetan jalqabaanoo ergu. Yoo fedha kee ta'e koottuu na duukaa bu'i homaa dhabaa fakkaattus homaa dhabdee rakkattus fannoo koo jalatti du'i. Sin gatu sin dhiisu harka keen si qaba simboo sitti uwwiseen iddoo ulfinaa si dhaaba. Waamicha siif godheera sagalee koos dhaga'i yeroo nama dhabdeeyyuu na qaphuu lafaa ka'e yeroo nama dhabdeeyyuu na qaphuu lafaa ka'e. Qabeenyaan siif kennee qabeenyaan isiniif kenneen mana koo ijaaraa. Ija keessaniin immoo fannoo kiyya laala. Ija keessaniin immoo fannoo kiyya laala. Jaalalli haa jiraatu isin gidduu adaraa. Warra wallaalanitti immoo itti agarsiisaa karaa. Warra wallaalanitti immoo itti agarsiisaa karaa.